Markazul Hudaa. Wiirtuun beekumsaa fi galmi gabbina sammuu ilmaan Islaamaa Markazul Hudaan barattoota kalaama kaaliqaa alqaa'idatun nuuraaniyyaa Qur'aana tajwiida usuula aqiidaa fi kitaabban garagaraa barsiisaa ture gahoomsee lakkoofsa hijraatiin Sha'abaana 9 ji'a 8ffaa bara 1446 lakkoofsa faranjootaatiin Feebruwaarii 8 ji'a 2ffaa bara 2025 guyyaa Dilbataa oollee galgala gama toora tarree intarneetii miidiyaa hawaasaa appilikeeshinii Iimootiin gamtaa jama'aa faana milkii irratti eebbisiisuudhaaf ulaagaalee barbaachisu hunda tooraan goolabeera. Ustaazota, barattootaa fi gamtaawwan onlaayinii appilikeeshinii Iimoo irratti argamtan hundaaf waamicha affeerraa miidhagaadhaan dabaalame isiniif taasifneerra. Markazul Hudaa, Buufata beekumsaa dhalootaaf bu'ursuun dirree barnootaa fi qaroominaa madda ilmii taliila qulqulluu galaa jaarraa dhufaa fi lufaa ammayyoomaa ta'e dhalootaaf siinqessanii hiddaaf sona Islaamummaa ilmiidhaan itichuudha. Sonoomeen soneessa hayyuutu ogeessa. Barsiisaan Markazul Hudaa Ustaaz Rayyaan Aliyyii nama umrii jireenya isaa keessatti beekumsa Islaamummaa qocee qicee siinqeffataa ture yoo ta'u, urgaa foolii beekumsaatiif mi'aa dhandhama isaa cimmisee cuunfee guduunfee galaa gala hin qabne dhalootaaf galaasuu irratti argama. Sansakkichatu qindaa'ee faanni keenya milkaa'e. Kaayyoo cimaa haalduree suga ilmaan namaa cichoomina obsa qabuun Amiirran Markazul Hudaa keessatti shoora ol'aanaa taphachuudhaan gahee guddaa markazicha keessaa qaban Amiirri tokkoffaan Aaminaa Ahmad, Amiirri lammaffaan Dr. Faayoo Ahmad, Amiirri sadaffaan Ummu Ammaarii fi Amiirri afraffaan Mufaariyaat Jaafar faana diinii suufanii foolii siddisa urgaa isaa habbuuqanii milkaa'ina markazichaatiif shoora hangana hin jedhamne taphataniiru. Dursaan markazichaa Ustaaz Rayyaan Aliyyii guyyaa gaafa sagantaa kanaa waamicha Islaamummaa kan lallabe guyyaa eebbaa affeerraan isaa gama toora tarree intarneetii miidiyaa hawaasaa appilikeeshinii Iimooti gamtaa jama'aa faana milkii irratti kan jaalalaaf gammachuuti. Markazul Hudaan gaaddisa galaa boruu wantee waaroo ulfinaa sansaka qindii faana milkii galaana dhugaa oofu fuulbarruu ilmii diinii guca jiruu barootaaf jaarraa xayyaara xurree anbiyaa sayyaaraa dareema baatu daaw'itii gumaata dhalootaa asxaa qaroominaa calaqqee fiixee kallacha seenaa egereeti. Markazul Hudaa maarree hayyama Rabbal Aalamiinaati akka lakkoofsa Hijraatti Sha'abaana 9 ji'a 8ffaa bara 1446 lakkoofsa Awurooppaatiin Feebruwaarii 8 ji'a 2ffaa bara 2025 guyyaa Dilbataa oollee galgala akka Su'uud Arabiyaatti sa'aatii 8:30 akka Dubaayitti jalqaba sa'aatii 9:30 irraa wal argaan gama toora tarree intarneetii appilikeeshinii Iimootiin gamtaa jama'aa faana milkii gubbaa haa taatu.